Baatii warqii kana keessa ka silaa jabaattee lafarraa kheyrii waan jedhamu fixuu qabdu. Sababa shoorbaa gad dhuydee fi nyaata gosa afurii shan gara liqimsiteef achumatti garaan gad si dhaabata. Jiruun qananii, mallaqni baay'atee namni haalli isaa mijaahuudhaan kaayyoon Ramadaanaa lubbuun isaa keessaa fuudhamaa jira. Maalidhaan? Ramadaana yoo jedhamu karoora nyaata qindeessuu fi teebilii nyaanni irratti dhihaatu yookiin sufraa nyaataa bareechuu qofatti kaayyeffanne. Hedduun namaa akka Sheekh Saalih Al-Uthaymiiniin akkasuma darasaan isaanii Sheekh Saalih Al-Munajjid alayhi rahmatullah wa fakka Allahu asrahu jedhan. Gariin namni gariin Ramadaana keessa sufraa nyaataa qindeessuu fi teebilii sirreessuu malee keessummaa itti dhufan ija hawatuu fi galgala wayta aduun gad dhiite nyaata san nyaachuuf karoorsu malee dhimmi qalbii isaa xahaarsuu, ma'siyaa ofirraa dhiquu, Rabbitti ol siquu, carraa Rabbi bane kana argachuudhaa mataa nama hedduu keessa hin jiru jedhan. Dubbii haqaati. Aalama ummata Islaamaa har'a addunyaa keessa deebinee yoo laalle irra hiyyeessa namaa ka jedhamutu gosa jaha, gosa shan, gosa afur nyaata qopheeffata. Kuni kaayyoo Ramadaanaa ganama Rabbi nu kenne Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam irra nu kaahan kallattiidhaan faallessuudha. Akka qorannoo UN addunyaa gabaasetti baatii Ramadaanaa keessa biyyoota Islaamaa keessatti nyaata qisaasessuun parsantaa 35 irraa haga 50tti argama jedha. Qorannoo warri saayinsii dinagdee danda'an qorannoo lafa kaa'anitti ummanni Islaamaa addunyaa keessa jiran waan baatii 11 yookiin baatiiwwan biroo keessa hin baafne wacii nyaataa dachaa paarsanta dachaa 2 yookiin haga 3tti dabalaa jedha qorannoon addunyaa. Kun daataa addunyaan qorateedha. Nyaanni gatamu gosa shan, gosa jaha, gosa torba, saambusaa gosa afurii shan qopheessuun, dhugaatii dhugamee hin dhumne. Akka warri saayikoloojii jedhutti namni tokko beelahee bakka nyaata itti gurguran yoo seenu nyaata ittiin hajamnellee bitaa jedhan waan fixu sehe. Nyaata jaartiin kushiinaa keessatti haati warraa gootu biratti abbaa warraa buutikii fi supparmaarkettii meeqaatama osoo bakka nyaataa meeqa naannahee festaalaan haree galaan akka waan nyaatee lafaa fixu. Sababa kanarraa kaayyoon Ramadaanaa kaayyoo baatii nyaata itti heddummeessan, baatii sufraa fi teebilii teessoo nyaataa itti bareechan ta'uu keessa musiibaan dhufu maali? Tokkoffaa, inni jalqabaa mata duree garaa malee mata dureen qalbii irraanfatamu. Nyaanni yoo baay'ate garaa gabbisa, fedhii heddummeessa, qaama dadhabsiisa. Faallaa kanaa immoo baatiin Ramadaanaa baatii ibaadaan itti baay'atu, baatii ajriin daqiiqaan Ramadaana keessa jiru hundi warqiiti. Ulamaan Islaamaa maal jedhan? Baatiin Ramadaanaa keessa Leeylatul Qadr jira. Leeylatul Qadriin keessa halkan tokkochi halkan 1000 caala yoo jenne daqiiqaadha wayita kennu daqiiqaan tokko baatii tokko caalaa jedhan daqiiqaadha wayita kaahamu. Baatii warqii kana keessa ka silaa jabaattee lafarraa kheyrii waan jedhamu fixuu qabdu. Sababa shoorbaa gad dhuydee fi nyaata gosa afurii shan gara liqimsiteef achumatti garaan gad si dhaabata. Humna fixatta. Taraawihaaf socho'uu, ibaadaa Qur'aanaa, ibaadaa dhikrii, ibaadaawwan addaddaa ka gosoota addaddaa Rabbi badhaasa Ramadaana keessa kaa'e lafa kaa'a.